SBS Radio. Qophiin kun seenaa fi akkaataa jireenya Australia SBS afaan Oromootiin karaa podkaastii isinii darbaa jira. Australia keessatti liqaa manaa akkamiin akka argatan? Mana bitachuun jireenya nama tokkoo keessatti yeroo hedduu bakka guddaa qaba. Maallaqa saniif ga'u qopheeffachuunis hagasuma qalbii namaa rakkisuu danda'a. Garuu haala isaa hubachuun maallaqa liqeeffachuuf filmaatota jiran beekuun baasii namarraa xiqqeessa. Boqonnaa sammuus namaaf kenna. Yeroo mana bituuf jedhan wanneen hordofuu qaban waan baay'eetu jiran. Haga humna maallaqa keetiitti liqaa manaa siif ta'u filachuu waan mootummaan nama gargaaru iyyaafachuu fi akkatti iyyannaa naqatan beekuun barbaachisa. Marsariitiin mootummaa kan godinaa fi biyyaalessaa tartiiba mana bituu hubachuuf eessarraa akka eegalan akka gaarii ibsa. Andrew Datswell, koomishinaa to'annaa fi hoomishannaa Australiyaa yookaan Australian Security and Investment Commission gabaaban ASIC jedhamu geggeessaa hangafaa kan quunnamtii dhimma baatotaa yookaan Consumer Communication ti. ASIC marsariitii mootummaa irratti karaa Money Smart jedhamu dhimma baatotaaf barmoota ni kenna. Baasiin sobboqaa yookaan interest rate liqaa manaa gaarii argachuu keessatti maaliif barbaachisaa akka ta'e ibsa. Yeroo mana bittuu liqaan isaa waggaa 25 yookaan 30 waan dheeratuuf sobboqaan yookaan interestii ati baastu xiqqaa fakkaatus waggaa dheeraa keessa doolaara 1,000 ta'uu danda'a. Liqaa manaa yookaan morgeejii kan ittiin herregan kan marsariitii yookaan websaayitii Money Smart irra jiru mana bitatte irratti sobboqaa maallaqaa hagam akka baastu sitti hima. Kanaaf kan liqaa manaa yookaan morgeejiitiin ergan irraa ilaaltee tilmaamaan hagam akka si baasisu erga beektiin booda mana baankii yookaan warreen bitataa fi gurguraa walitti fidan brokers gatii gaarii siif kennisiisuu danda'u gaafadhu. Yeroo liqaa manaa fudhattu akkaataan itti ofirraa kafalaa deemtu kan jijjiiramu yoo ta'e akka daftee ofirraa xumurtuuf si gargaara. Fakkeenyaaf liqaa manaa jijjiiramu sobboqaan yookaan interest rate ati kaffaltu akkaataa ol ka'uu fi gadi bu'uu irratti hundaa'a. Kan dhaabbataatti kaffaltu garuu hanga yeroo murtaa'eef osoo jijjiirama hin qabaatin tura. Yeroo guyyaan isaa dhumatu hangi ati kaffaltu gara jijjiiramutti yookaan variable geeddarama yookiin akka haaraatti akka duraanitti akka itti fufu gaafachuu dandeessa jechuun ibsa obbo Datswell. Of the advantages of a fixed rate loan is you know exactly what you're repaying. Liqaan manaa dhibbantaa yookaan fixed rate gaarummaan isaa 7-2 yookaan baatii baatiidhaan maallaqa hagamii akka kaffaltu ni beekta. Sana jechuun garuu yoo sobboqaan gadi bu'e kan kee garuu bakkumatti hafa. Liqaa manaa jijjiiramaan tarkaanfii qusii baankii Australiyaa yookaan Reserve Bank Australiyaa irratti hundaa'ee yeroo baankiin haga sobboqaa jijjiiramu kan ati baastus sanuma faana jijjiirama. Yeroo baasiin sobboqaa gadi bu'u gatiin liqaa manaa kees gadi siif bu'a. Garuu yoo gabaan liqaa manaa ol ka'e kan ati kaffaltus hangasuma ol ka'a. Sobboqaa fi liqaa gosa akkamii akka filattu rakkoo miti. Maallaqa kuustee of harkaa qabdu qabaachuu si barbaachisa. You're getting a home loan in Australia. Yeroo Australia keessatti liqaa manaa argachuuf jirtu maallaqa kuusattee qabdu 5% garuu hanga 20% yoo qabaattes liqaa manaa ofirraa baasuu danda'u kee waan ibsuuf gaariidha. Maallaqa gahaa yoo qabaatte baankii irraa maallaqa xiqqoo liqeeffatta. Haalli liqaa manaa gabaarra jiru garaagarummaa qabaachuu danda'a. Odeeffannoon jirus kan wal nama duraa rukutu akkasumas wallaalchisudha. Akkaataa liqaa manaa laalchisee wanneen barreeffamanii jiran liqaa maallaqaa wal dorgomsiisuuf gargaaru. Saalii Tindaal daayirektara qorannaa Reet Siitiiti. Waan gabaarra jiru qorattee
barruutti dabalee gorsa maallaqaas argachuun gaariidha jetti. So many people say, "Oh, but I'm not rich. I can't possibly." Namoonni baay'ee, akkasi, ani garuu sooressa miti. Nama maallaqa irratti gorsa kennu gatiisaan danda'u jedhu. Sun dhugaadha jechuun hin dandeenyu. Garuu akkasumas daandiin kan biroonis ni jiru. Namoonni bitataa fi gurguraa wal quunnamsiisan yookaan brooker fakkeenyaaf maallaqa kee waliin kan wal siif gitu tarkaanfii akkamii akka fudhachuu qabdu si gorsu. Garuu odeeffannoo fi gorsa argachuuf eessallee dhaqtu liqaa maallaqaa hagam fudhachuu akka dandeessu humna kee beekuu qabda. Akkamiin akka liqeeffattu beekuu barbaadde yoo ta'e hagam akka barbaadduu fi si baasisu baankii yookaan kanneen gurguraa fi bitataa wal quunnamsiisan brooker gaafachuu irratti qofa hirkachuun qabdu. Ofii keetiin meeqa akka si baasisu baruuf yaaluun gaariidha. Sababni isaa waggaa lamaan darban kana keessa qusiin baankii Awustiraaliyaa yookaan RBA yeroo 13 sabbooqaa ol dabale. Isaan keessaa 4 dachaadhaan dabalan. Sabbooqaan ati liqaa manaa kee irratti baastu kan ati dandeessuun olitti ol guddataa deemaa jiraachuu isaa agarta. Deemsa iyyannaa naqatuu liqaa manaa keessatti maallaqa siif liqeessamu deebistee ofirraa baasuu danda'u kee baruuf kan maallaqa siif liqeessan ragaa akka ati dhiyeessitu si gaafatu. Waan yeroo hedduu gaafatan keessaa waraqaa miindaan ittiin si kafalamu yookaan payisliip ibsa galii maallaqaa mana baankii irraa siif kennamuu fi qabeenyaa qabduu fi liqaa kan biroo yoo sirra jiraate akkasumas maallaqa hangamii kuusattee akka jirtu akka dhiyeessitu si gaafatu. Mana bitachuu keessatti akka dirqamaatti yoo hin ilaalamne illee kan mana bitatan liqaa dursee raggaasifameef yookaan pre-approval akka dhiyeessan gaafatamu. Kana jechuun qaamni liqaa maallaqaa siif kennuuf dursee siif mirkaneesse mana akka bitattuuf ta'uusaa siif dhugoomsee jira jechuudha. Kun guututti abdachiisaa yoo hin taane illee garuu liqaa maallaqaa siif argamsiisuuf carraa ati qabdu ol siif guddisa. Yaadadhu yeroon liqaa maallaqaa dursee siif mirkaneeffamee fi hangatii liqaa manaa argattu gidduu yeroo hin jiru adda adda. Kunis yeroo yerootti jijjiiramni waan ta'uufi jetti adda Tindal. Liqaan maallaqaa dursee mirkaneessamu kan yeroo dheeraaf akkuma mirkaneessametti turudha. Yeroo tokko tokko baatii sadiif siif turuu danda'a. Garuu baatii sadii keessatti jijjiiramni ta'us ni danda'a. Kanaaf gara baankii yeroo yerootti deddeebi'i kan yoo RBA'n gatii sobbooqaa maallaqaa jijjiiree jira ta'e gaafadhu. Jijjiiramni karaa kee jiru kan akka dalagaa kee irraa maallaqa argattu humni maallaqaa fi galii maallaqaa kee yeroo sanitti hagam si liqeeffachiisuu akka danda'u baankii gaafadhu. Gabaa Awustiraaliyaarraa liqeestota 100 caalantu jiran. Kunis baankii gamtaalee liqeestotaa yookaan credit unions akkasumas dhaabbilee kan biroo seerri hayyamuufidha jetti adda Tindal. Warreen gurguraa fi bitataa wal quunnamsiisan liqeestota hedduu waliin hojjechuu danda'u. Carraa liqaa adda addaa argachuu dandeessisus wal dorgomsiisanii sitti himan. Joorj Saamiyoos hundeessaan tajaajila gurguraa fi bitataa Mad Loans jedhamu liqeestota maalummaa isaanii ilaaluu ni dandeessaa jedha. Warri gurguraa fi bitataa wal quunnamsiisan maarsariitii isaanii irratti gara gadiirraa lakkoofsa hayyama seeraa isaaniif kenname. Yoo kanneen hayyama seeraa bakka bu'anii hojjetus ta'e ni qabu. Kanneen hayyama seeraa bakka bu'anii hojjetus ta'e ofii hayyama seeraa qabus yoo ta'e miseensa waldaa ta'uu isaan barbaachisa. Kunis Awustiraaliyaa keessa 2 qofatu jiran. Isaan kunis MFAA yookaan FBAA jedhamu. Isaan kun kan gurguraa fi bitataa wal quunnamsiisan kan kasaaruu yookaan bankrupt hin labsinii fi hojii seeraan alaa irratti hin bobba'in ta'uu hordofu. Eessa akka jiraataa jirtu irratti hundaa'ee gargaarsa maallaqaa mootummaan kennuuf seerri siif eeyyamuu danda'a. Guutuu biyyaalessaatti kanneen mana bitatan seerri hayyamuuf jajjabeessama qindeessama abdachiisaa manaa yookaan Home Guarantee Scheme kan abdachiisaa manaa jalqabaatiif jedhu warreen jalqabaaf yookaan cirmareef mana bitataniif kan dhimmatti bahanidha. Obbo Saamiyoos yeroo ibsu warreen yeroo jalqabaaf mana bitatan
maallaqni haga liqeeffachuu danda'an hagam akka ta'e dubbata. Liqaa 95% argachuu danda'uu fi inshuraansii liqaa manaa gurgurtaa fi bittaa hin kaffaltu. Garuu akka bakka hin taanetti hin qabamne of eeggadhu. Waan bittaa manaa waliin wal qabatu waa hedduu maallaqii itti baastu ni jiran. Gibira manaa yookaan stamp duty baasii garaagaraa kan bishaanii kan ijaarsaa fi inshuraansii rimmaa fi wanneen adda addaa ittisu ni bitatta. Namoonni yeroo mana bituuf jedhan wanneen isaan eeggachuu qaban waa hedduutu jiran. Garuu immoo inshuraansii liqaa manaa gurgurtaa fi bittaa kaffaluu dhabuun maallaqa hedduu qusachuuf si gargaara. Dabalees liqaa manaa irratti gatii hagam dabala fudhachuun akka danda'amu ni jira. Kunis kutaan biyyaa garaagarummaa ni qaban. Kanaaf fakkeenyaaf Queensland Brisbane keessatti hagi liqeeffachuu dandeessu 1,700. Kanaaf gandeen akka Korparoo kan magaalaatti dhiyoo jiran keessaa 1,700 yoo bitatte 15 qofa kafaluu qabda. Kanaaf 15 kan 1,700 kan dursitee kaffaltu yookaan qabsiistu 35,000 ta'uu qabaa jechuudha. Yeroo jalqabaatiif kan mana bitan tarii baasii gatii hir'isa yookaan concession kan akka gibira manaa yookaan stamp duty yookiin gargaarsa maallaqa namoota jalqabaaf mana bitataniif kennamu argachuu danda'u jedha Obbo Saamiyas. Kana jechuun maallaqa qabsiisaa yookaan deposit keessu irratti 17.5% siif qusachuu danda'a jechuudha. Kanaaf 1,100 qusachuu yookaan ol kaayachuu yoo barbaadde qusii yeroo jaarumaaf yookaan super safe ol kaayatte yoo dhimmatti baate gatii gibiraa baastu 17.5% siif qusataa jechuudha. Odeeffannoo gati jabeessa gorsaa fi odeeffannoo waa'ee jireenya haaraa keessan Awustiraaliyaa keessaa argachuuf poodkaastii Awustiraaliyaan ibsamuu yookaan Awustiraaliyaa Explained jedhu sabiskiraayib godhaa yookaan hordofaa. Gaaffii yookiin mata duree addaa qabdu iimeelii australiaexplained@sbs.com.au irratti nuuf ergaa. Galatooma. Kan olitti shakastan akkaataa jireenya Awustiraaliyaa yookaan akkaataa Awustiraaliyaan itti ibsamtu jedhu SBS Afaan Oromootiin isin dhiyaatedha. SBS. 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 S